Akkam jirtu barattoota egaa nagaa kooti nageenyi koo bakka jirtanitti isin haa qaqqabu jecha. Egaa har'a barattoota Gilgaala 5 qabxii 2 keessa gaafiiwwan shaakalaa isinii baasetan jira. More almost gaafiiwwan sanniinumaa garuu ammoo gaafiiwwan biraa badheedhaa walitti guuruun isin barbaachisu. Gaafiin exercise yookaan gaafiin Gilgaala 5 qabxii 2 keessa jiru jechuun poorshinii sanii fi gahaadhaan oli dhugaa dubbachuudhaaf gaafii san garuu ammoo sirriitti diippilii hubachuu qabdanii. Gaafii sirriitti osoo hin hubanne yaaduma gaafii baay'ee waan hojjetaniif wanti haarofti tokko hin jiruun isiniin jechuu barbaada. Gaafuma exercise yookaan gaafii Gilgaala irra jiru sirriitti qaaccessitanii hubachuudhaaf yaalaa. Ammoo laayikii, sheerii fi sabiskiraayibii naaf godhaan isiniin jedha. Gaafiiwwan akkanaa isiniif hin baasa. Tarii laayikii fi sabiskiraayibii yoo gootan viidiyoon awutomaatikaalii akkuma gadhiisan isin bira gahuu danda'a. Akkasumas ibsa jalatti isiniif kennaa bifa barreessamaatiin. Kan waliin ilaallu ta'a kallattumaan gara barumsa keenyaa yoo gallu rogoonni paareeloogiraamii hundi wal qixa jedha. Tarii asitti sobaa hojjennee turre 5 qabxii 2 Gilgaala irratti sirriitti difaayin godhee ture. At the same time har'a rogoonni paareeloogiraamii hundi wal qixa jechuudhaaf waan tokko hundi wal qixa jedhe asitti ilaala wanti beekuu qabdan. Iddoo wal qixa ta'anitti hin jira. Garuu ammoo itu hundi wal qixa ta'uu hin danda'ani. Paareeloogiraamiin itself rogoonni isaa hundi isaa wal qixaa miti. Sababni isaatis paareeloogiraamii keessatti rogoonni maddii yookaan ammoo itu opposite side wal qixa malee rogoonni afran hundi wal qixaa miti. Asitti wanti naa qabattan tokko rogoota maddii 5 jedhe tana fuullee godhaatoo ila qabadhaa. Nan dogongoree barreesse fuullee naa jedhaani. Maal inni asitti paareeloogiraamii keessatti rogoonni fuullee yookaan ammoo opposite side isaan jennu suni wal qixa ta'uu danda'ani. Garuu ammoo afran isaanii wal qixa ta'uu hin dandeenyu. Wal qixa jechuu maal inni hin dandeenyu. Sababni isaatillee yoo tarii rectangle yookaan ammoo yoo tarii square tokko fudhattan rogoonni hundaatu kan maddiitis kan fuulleetis hundi isaatu wal qixa. Garuu ammoo paareeloogiraamiin akkam jirta ofiif isaatiif yoo ilaaltan akkana ta'e maal ta'e akkana ta'e kanaafuu kanaaf kanatu wal qixa malee kunii fi kuni wal qixa garuu ammoo kunii fi kun wal qixa ta'uu hin danda'u jechuudha. Gabaabumatti rogoonni paareeloogiraamii hundi wal qixa ta'uu hin danda'ani. Garuu immoo in case of romboosii kan akka square yoo ta'e wal qixa ta'uu hin danda'ani jettanii qabachuu hin dandeessanii. Main pointiin as keessa jiru kanuma. Akkasumas rogoonni citaa wal qixa ta'uu garuu rogoonni afran hundi wal qixa ta'uu dirqamaa miti jedha. Kanaaf deebiin maal inni sobaa jechuudha. Gaafiin lammaffaan ammoo kofoonni maddii paareeloogiraamii wal qixa ta'uu danda'u. Amma garaagarummaa maaliif adda baafattanii kofoonni maddii paareeloogiraamii wal qixa ta'uu danda'uu fi kofoonni maddii paareeloogiraamii wal qixa inni jedhu garaagarummaa qaba. Ta'uu danda'u. Iyyan ta'uu danda'u. Sababni isaatis maal inni osoo square tokko fudhannee square tunuu paareeloogiraamii keessaa ishee tokko sababa saniidhaaf rogoonni maddii paareeloogiraamii wal qixa ta'uu hin danda'u. Garuu ammoo itu rogoonni kofoonni maddii paareeloogiraamii hundi wal qixa ta'uu hin danda'u jechuudha. Square rectangle yoo fudhattan wal qixa kofoonni asitti rogoonni jechaa ture. Kofoonni maddii paareeloogiraamii wal qixa ta'uu danda'u dhugaadha. Kofoonni maddii yookaan ammoo adjacent angle isaan jennuun kun wal qixa ta'uu kan danda'an yoo paareeloogiraamiin sun rectangle akkasumas ammoo square ta'edha. Rectangle keessatti kofoonni hunduu 90 kofa maddii kan jennuun kofa kami kofa asiitii fi kofa asii kanaa. Kanaafuu kun asitti 90 kunillee asitti maa inni 90 dhaabbataadha. Kun asii 90 kunis asii 90dha. Kanaafuu maal inni kofoonni maddii paareeloogiraamii wal qixa ta'uu hin danda'u. Yoggaa maal ta'e garuu yoggaa paareeloogiraamichi sun rectangle yookaan square ta'e kana qabadhaa iseeranii. Taansuudhaan ammoo gara gaafii caayoo dhufnu maal jedhaa? Rogoonni fuullee paareeloogiraamii wal qixaa jedhu. Rogoonni fuullee paareeloogiraamii wal qixaa jedhu. Sababni isaatis maal inni dhugaadha jenneeni. Sababni isaatis maal inni ibsarratti. Seerri paareeloogiraamii inni guddaan rogoonni fuullee yookaan ammoo rogoonni wal fuullee irra jiran yookaan ammoo isaan opposite side jennuun sun maal inni
yeroo hundumaa dheerina wal qixaa qabu yookaan ammoo dheerina wal qixaa ta'u. Sababni isaa maalinni opposite side yookaan ammoo rogoota walii fuullee jechuun maalinni kan wal faallaa irratti argamanidha. Faallaa irratti kan argamanidha. Fakkeenyaaf keenya yoo fudhannu akkas gootaniitu akkas osoo fudhattanii kuni maalinni harka bitaa mirgaa irratti kuni harka bitaa walii fuullee irra jiran yookaan ammoo wal fuullee akkasumas ammoo opposite irra jiranii. Kanaafuu rogoonni akkasii maalinni rogoota wal qixaa jechuu ni dandeenya jechuudha. As keessatti wanti hubachuu qabdan tokko hin ta'uu danda'u hunduu ta'uu danda'u isa jedhu irratti xiyyeeffannoo guddaa kennaa. Dhugaa soba waan jedhamu kun hin ba'a. Gaafiiwwan akkanaa yeroo baay'ee bakka property parallelograamiti bakka amala parallelograamii sirriitti qaacceessaa dubbisaa. Akkasumas ammoo special types yookaan ammoo gosoota parallelograamii addaa isa jedhaman hin jiran isaanillee sirriitti qaacceessitanii dubbistanii kazaan gaafiin chaaptarii kana keessaa isin nyaatu hin jira jedheetu yaaduun qabu. Asitti ani kanaan isiniif qopheessaa ta'u jiru bakka isinuma yaadachiisuudha malee waanuma beektan tokko waanuma dura hojjedhe wayiiti. Garuu ammoo as revision isuma yaadachiisuudhaaf asiin bifa kanaanin qopheesse. Kanaafuu more xiyyeeffannoo itti kennaa. Maal jedha asitti immoo dheerinni sarbiiwwan parallelograamii wal qixaa jedhu. Dheerinni sarbiiwwan parallelograamii baay'ee wal qixaa miti. Ilaalaa ka parallelograamiin takka fakkaatti akkamii qabdi haa jennu. Parallelograamiin takka osoo akkana taate ilaalaa akkana osoo taate itti aansuudhaan tun osoo akkana taate fakkii kana hin danda'u natti fakkaate haa ta'uuti. Laal kun sarbii tokko jedhama. Kun ammoo sarbii tokko jedhama. Kanaafuu laala tun asitti gabaabduudha, kun asitti dheeraadha, kun asitti dheeraadha, tun asitti gabaabduudha. Sababa saniitiif maal inni sarbiin parallelograamii wal qixaa miti. Dogongorina yeroo baay'ee tarii kan square fi rectangle kophaatti ilaaluu hin dandeessan. Garuu ammoo kan parallelograamii tasuma ta'e sarbiin isaa parallelograamiin kophaa isaatitti wal qixa ta'uu hin danda'u. Kanaaf soba jennaani jechuudha. Sarbii yookaan ammoo diagonal jennaan ingiliffaanii parallelograamii wal qaxxaamuru garuu dheerina wal qixaa qabaachuu hin danda'an yookaan ammoo dheerinni isaanii dheerinnaan wal qixaa mitiidha jechuudha. Sarbiin inni tokko isa biraa caala dheerachuu danda'a. Yoo rectangle ta'e malee isaan wal gidduutti wal hiru yookaan ammoo bisect ijaarsar garuu wal qixaa miti jechuudha. Kanaafuu asitti maal qabattanii akka pointiitti bakka tana sarbiin parallelograamii wal qixa ta'uu hin danda'u. Walumaa gala isaa wal qixa ta'uu hin danda'u. Deebiin isaa maal inni sobaa jechuudha. Itti aansuudhaan ammoo waa'ee kofoota bira dhufnu kofoonni maddii parallelograamii waliif hirkoodha. Supplementary angle isa jettaniini jedhama. Kutaa 9 irra hin jira. Boqonnaa 5ffaa irra jira. Kutaa 9ffaa irratti wanti nama ajaa'ibu supplementary angle isaan jedhaman akkasumas gosoota baay'ee kofoonni waa'ee almost everything kan kutaa 7ffaa boqonnaa 5ffaa irra jiru kun akkasumatti xiqquma luka yookaan ammoo advance ta'eetu deema malee wanti haarufti hin jiru. Kanaafuu asitti property parallelograamii sirriitti qabachuuf ilaalaa yaalaan isin jechuu barbaada. Asitti dhugaadha. Sababni isaas illee kofoonni maddii yookaan ammoo adjacent angle isaan jennuun yookaan kofoota walii cinaa jechuudha. Bal'aala asumatti parallelograamii tana osoo fudhannu tuniiftuun maal inni kofti kunii fi kofti kun maal inni waliif cinaa yookaan ammoo adjacent angle jedhaman jechuudha. Yookaan ammoo kofoota waliif cinaa. Ida'amni isaanii meeqa? Laala yeroo madaa wanti dagachuu hin qabne ida'amni waliif cinaa yookaan ammoo ida'amni kofoota waliif maddii yeroo malaa wal qixa ta'a 180. Kanallee akka pointiittan isinii fiduu barbaade. Hin dagatina hin jira calculationii irratti akkuma gadi siqtaniini. Kanaafuu ida'amni isaanii kan maalii kan rogoota fuulletii miti. Kan kofoota fuullee osoo hin taane kan kofoota maddii yeroo maraa 180. Keep this one in your mind. Qabadhaa kana seeranii. Akkasitti gaafii kana ilaaluu ni dandeenya. Tarii bilbilli maa walii gadi harkaa deemti. Ammoo gaafii biraati kun gaafii biraati. Tarii daangaa ittiin goone gaafii biraati. Gaafii gosa biraati. Maal inni asuma irratti ani isin ajjeesetu dabala dura. Maal isiniin jedha kaa barattoota gaafii akkanaati isiniif kenna qorumsa irratti
bakka danaa paareeloogiraamii kana kaasetu saafii bakka gaafii akkanaati isinii kennaa. Ammoo maal isiniin jedha? Kofoota hundaa, dheerina rogoota hundaa, gatii xaa fi gatii taa soqi isiniin jedha. Asitti bakka wanti sirriitti qabachuu qabdan tokko yookaan ammoo wanti sirriitti ilaaluu qabdan tokko rogni kunii fi rogni kun walqixa ta'uusaa. Amma laala asitti fakkeenya iddoo wayiitti gatii maali soqi isiniin jedheeyyuu gatii A ilaala asitti tarii kun keessa seenteeti. Sorry. Gatii ilaala kofa kana asitti baadha. Bakka kana baa godhadhaayi. Kun asitti baadha. Kun asitti caadha. Maal soqi isiniin jedhe barattoota? Dheerina A baa isiniif kenneet dheerina daacaa soqi isiniin jedhe. Kanaafuu tasuma asirratti ilaala. Tarii duratti illee dubbachaa jirre dheerina asii agarsiis isinii kenne tana asii agarsiis yoon isinii kennu uumaa kaalkuleeshinii yookaan uumaa burjaajii wayiitu soqu salphaadhumatti deemtanii kudhan jettaniin jechuudha. Ammoo gatii taa'uu shallagnu tarii asitti gatiin ta'a asitti lama taa'i da'uu shaniiti asitti tarii mul'achaa hin jirtu natti fakkaate dhiifama. Asitti meeqa? Lama taa'i da'uu shaniiti. Laala asitti maal jenne haadha hanga ba'an kuni kudhanii jenneet walqixa ta'a daacaa jenne akkuma san maal jennaan asitti illee aadaa walqixa ta'a baacaa jennaan jechuudha. Kanaafuu ilaala asumatti akkuma hojjetettu maal jennaarree sadii taa'i da'uu afurii qixxee ta'a lama taa'i da'uu shaniiti. Kanaafuu laala gamana yoo ceesisnu asitti yoo gamana ceesisnu asitti hoggaa wal jala ceesisnu sadii ta'a hir'isuu lama ta'a arreenji goona jijjiiramaa bakka tokkotti finnaa konistaantis bakka tokkotti fiduu jechuudha. Yookaan ammoo lakkoofsa dhaabbataa bakka tokkotti kan jijjiiramaa yookaan ammoo tarmii of jalaa qabu bakka tokkotti finnee jechuudha. Sadii ta'a hir'isuu lama walqixa ta'a shan hir'isuu afurii jenneeni sadii ta'a hir'isuu lama ta'a qixxee ta'aadha. Shan hir'isuu afurii immoo ituu meeqa? Tokko jechuudha. Kanaafuu gatii ta'a arganne. Amma gatii taatu argannee maal nuun jedhaa? Gatii kana fayyadamu dheerina rogoota aadaa fi baacaa soqi isiniin jechaa jira. Laala exactly amma laala asitti wanti beekuu qabdan tokko dheerina isaa lakkoofsa single nambarii isiniin kennine asitti illee baacaa single nambarii isiniin kennine garuu immoo gatii taa hin qabdanii gatii taa irratti hundaa'uudhaan dheerina aadaa dheerina baacaa akka barbaaddanitti soquu hin dandeessanii. Gatii taa arganne meeqa? Tokko sadii baay'isuu taa ida'uu afurii walqixa ta'a meeqa? Torbaa jettaniin asitti kinoo torbanaa jechuu hin dandeessanii. Baacaa illee soquu hin dandeessa salphaadhumatti. Baacaan meeqa ta'uu qabaa sila? Baacaan meeqa ta'uu qaba barattoota? Torba ta'uu qaba ka asitti aadaan torba ta'e jechuun asitti kinoo laalaa barattoota asitti aadaan walqixa ta'a baacaa jennee miti. Dheerina aadaa arganne meeqa? Torba arganne baacaa immoo argachuu soquun maal barbaachisa ree? Yoo barbaadda soquu hin dandeessan lama baay'isuu tokko ida'uu shaniin jettanii lama baay'isuu tokko immoo lama ida'uu shanii meeqa ta'a? Torbaa kan garuu immoo soquun sirraan hin eeggamu sababni isaatis oliif fuulleedha kanaafuu walqixa. Kanaafuu kunis torbaa jechuudha. Ammoo gatii xaa shallagna. Gatiin xaan kun maal inni paareeloogiraamii keessatti kofoonni wal faana yookaan ammoo oppoziit aangiliin maal inni walii faallaa jechuu barbaade walii faallaa jechuu barbaade tanani walqixa. Kanaafuu maal goona sitti barattoota hinoof nuuf kenname asumatti fixuu hin dandeenya. Gatii maalitti soqaa jedhamtanii gatii xaa soqaa jedhamtanii jechuudha. Gatii xaa akkamitti soqxanii kofti walii fuullee maal inni walqixaa waliin jenne lama xaa ida'uu soddomaa walqixa ta'a xaa ida'uu soddomii shaniiti. Kanaafuu laala lama jijjiirama bakka tokkotti fidda waan biraan jiru lama xaa hir'isuu xaa soddomii shan hir'isuu soddomaa meeqa? Shani jechuudha. Lama xaa hir'isuu xaa kaniifuu gatiin xaa keenya walqixa ta'a shani jechuudha. Kofa daa fi kofa baasoqi isiniin jechaa jira ammoo asumatti laala deebi'ee kofa daa fi kofa baasoqii isiniin jechaa jira. Maaloo tokkichuma argattan isin gaasi jammar tokkicha isaatu argattan isin gahaa. Tokkicha isaa akkamitti arganna yoo jettan gatii xaa meeqa arganne? Shan arganne. Kanaafuu kofa daa kana soquuf maal inni lama baay'isuu shanii
ida'uu 30 digirii jennaan. Walqixa ta'a meeqa? 10. Ida'uu 30 digirii walqixa ta'a 40 digirii jechuudha. Kofti daa 40 ta'ennaan kofti baa irrallee jiru 40 akka ta'e hin shakkinaa. Yoo barbaaddan itti galchitanii argachuu hin dandeessan. Ilaala xaa ida'uu 35 ti xaan keenya 5 5 ida'uu 35 immoo 40. Kanaafuu kofoonni walii fuullee akka walqixa ta'e akkasitti naa beekuu hin dandeessanii jechuudha. The point. Kanaafuu pointiin as jirtu maal inni? Kofoota ishii argattanii jechuudha. Dheerinni aabaa fi asitti argattanii. Kanaafuu kun asitti waanuma soqnee maalin isiniin jechuu barbaada? Bifa dhugaa sobaatiin kan ba'ani propertii pareeloogiraamiti. Itti aansumaan immoo propertii pareeloogiraamii irratti hundaa'anii gatii xaasoqii, gatii taasoqii. Gatii taa fi xaa eega soqxanii booda dheerina isaanii soqisiniin jedhan laala. Dheerina isaanii soqisiniin jedhanii gatii taa eega argattanii booda ittumaan baay'isuutu isinirraa eegama. Asitti illee gatii xaa argattanii jennaan kufa daa soqettanii jennaan lamaan baay'istanii yoo 30tti daatan hin argattanii jechuudha salphaadhumatti. Kanaafuu gaafiiwwan akkanaa hin ba'anii. Gaafiiwwan akkanaa kana immoo sirriitti isiniif baasee tanan laala kitaabuma exersaayisii gilgaalumarraa gaafii fudhadheetan yoo barbaaddan gaafii biraa isiniif baasuu nan danda'a. Garuu immoo barsiisotiin qorumsa kan baasan kitaabuma isinirra ejjettanii uumaa bakka vaaliyuu hin kennineef san irraa baasan waan ta'eef piliis kitaabuma irratti xiyyeeffannoo kennaan isiniin jechuu barbaada. Kitaabuma keessanirra hojjedheetoo bakka gaafii san irratti moor ekspilaaneeshinii moor sirriitti ekspileen godhaa waan isiniif deemuuf isin bichaan sabiskiraayibii godhaa, laayikii godhaa fi yoo dandeessa waliif sheerii naaf godhaa malee hin hojjetama gaafiiwwan sirriitti gaafiiwwan biraa gaafii boqonnaa 6ffaas 7ffaa sirriitti isiniif affixa. Ammaaf tarii boqonnaa 5ffaa irra jirtan na fakkaate. Gaafiin akkanaa akka isin bira ga'uuf laayikii fi sabiskiraayibii ispeeshaalii sheeriis godhuu hin dagatinaa hiriyoota keessanii fi galatoomaa jajjabaadhaan isiniin jechuu barbaada.